ni fatawa kam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan kun sagantaa fayyaa doktara koo jedhu karaa ITV afaan oromoo torba yeroo tokko isin biraan geenyudha. Sagantaa kana keessattis dhimmoota garaagaraa fayyaa daa'immanii, fayyaa dubartoota ulfaa, fayyaa waliigalaa, fayyaa dhibee xiinsammuu akkasumas immoo dhimmoota odeeffannoo fayyaa wal qabatan garaagaraa kan isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Egaa sagantaa keenya torban darbe keessatti waa'ee infekshinii sombaa daa'immanii ilaalchisee barumsa guddaa akka argattan namoonni hedduun karaa keessaa nu beeksisaa jirtu. Sagantaa keenya guyyaa irraatiinis kan isin biraan geenyu bifa adda ta'een istiidoo ala baanee sagantaa giddugala yaalii addaa tokkotti hojjennee jira. Sagantaa kana keessatti dhimmoota yaalii baqaqsanii yaaluun deessisuu yookiin immoo baqaqsanii yaaluun deessisuu irratti odeeffannoo bal'aa isin biraan ga'uudhaa fi kutaa yaalii baqaqsanii yaaluu giddugala yaalii addaa haadholiif daa'immanii yoo kootti argamne isin biraan geenya. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu hordofaa isiniin jenna. Sagantaa kana immoo isin biraan ga'uudhaan kan isin waliin turu doktara keessan doktar Naafii Argeetudha. Akkasumas immoo ispoonsarrii sagantaa keenyaa yookiin immoo ispoonsarrii sagantaa doktara koo guyyaa irraa giddugala yaalii addaa haadholiif daa'immanii yookoodha. Hanga xumuraatti nu hordofaa. Naamusa ogummaa amanamummaaf itti gaafatamummaa haqa qabeessa giddugala yaala addaa haadholiif daa'immanii yookoo jaalala gara laafummaa kunuunsuu fi qulqullinni mallattoo keenya. Giddugala yaala addaa haadholiif daa'immanii yookoo giddugala yaala addaa keenya keessatti yeroon maatii keessan waliin qabaattan mijaawaa fi yaadannoo gaariin irraanfatamne isin gonfachiisa. Yookoo haadholii fi daa'imman tajaajiluun hojii keenya qofa osoo hin taane dirqama keenya yeroo hunda jaallannee fi eeyyamamaa ta'uun isin kunuunfanna. Teessoon keenya kondomneemii Gullallee Madaalamii cinaatti nu argattu. Odeeffannoo dabalataaf 0970-24-70-24 bilbila. Egaa hin kabajamtoota hordoftoota keenya amma kan argamnu giddugala yaalii addaa haadholiif daa'immanii yookoo keessatti argamna jechuudha. Akkuma jalqabarratti isiniif ibsuudhaaf yaallee yeroo ammaa kana yaalii baqaqsanii yaaluu yookiin immoo karaa yaalii baqaqsanii yaaluu deessisuu yookiin immoo siizeeriyaan seekshin maal akka ta'e jalqabaa kaasee hin gadhumaatti bashantiin oopereeshin ruumii yookiin immoo kutaa baqaqsanii yaaluu galuudhaaf qophiirra jirti. Asitti immoo kan argaman hundeessaan giddugala yaalii addaa yookoo Abdii Dingataa gidduutti argama. Abdiin Dingataa egaa ogeessaa yaalii anesteeziyaa yookiin immoo yaalii adoochaa jedhama maal jechuudha? Anesteeziyaa maal ta'etti wayya. Mee qophiin maal fakkaata? Akkasumas immoo dubartiin tokko yaalii baqaqsanii yaaluun deessisuutu hin galiin dura wantoonni dursanii godhamuu qaban maalidha? As keessa akkuma arginu TV baay'ee jira egaa wantoota garaagaraa jalqabaa kaastanii qophiin irra akkasiin jirtan ilaalaa jirra. Mee maal fakkaata jalqabaa kan inni godhu? Galatoomii naaf yaadde gara yookoo dhuftee yaalii baqaqsanii hodhuudhaaniin deessisuun akkamittiin ta'a kan jedhu nu gaafachuudhaaf jechuudha. Egaa giddugalli yaala addaa keenya hojiin isaa inni tokko deessisuudha. So deessisuun immoo karaa lama ta'a. Inni tokko karaa normal yookaan immoo karaa naachuraalii da'uudha. Inni kan biraan immoo opereeshiniidhaan da'uudha. So opereeshiniidhaan da'uudhaaf egaa ogeessonni keenya sirriitti si ibsu jedhee yaada maaliif opereeshinii barbaachisaa karaa opereeshinii akkamitti da'ama kan jedhu ogeessonni gadameessaaf ulfaa jiru isaan si ibsu. Garuu opereeshiniin ergii nama tokkoo fi barbaachisaadha jedhamee dhufee booddee anesteeziyaan baay'ee barbaachisaadha. Anesteeziyaa malee dahuun hin danda'amu. Opereeshinii ta'uun hin danda'amu. Anesteeziyaa jechuun waa sadii hojjenna. Inni tokko dhukkubbiin akka itti hin dhagahamne goona. Inni lammaffaan immoo akka namni rafu goona. Inni sadaffaan immoo akka namni meemoriin isaa yookaan immoo yaadni isaa akka waa hin yaadanne goona jechuudha yeroo opereeshinii hojjennu sanatti jechuudha. Sadan kana egaa gosa adda addaa jira anesteeziyaa ulfaaf laatamu gosa lama jira. Gosa jeeneraal anesteeziyaa yookaan immoo guutummaan guutuutti ciibsu. Lammaffaan immoo haaf anesteeziyaa yookaan duddarra marfeen tokko kenname kan ispaayinaal anesteeziyaa jennu handhuuraa gadi adoodee kan hojjetamu jechuudha. Egaa kanneen kana hojjechuudhaaf jalqaba waan nu barbaachisan hundumaa adda baafannee beekuu danda'uun irra jira. Tokko peeshantii sana seeftii kan jedhu jira. WHO yookaan immoo dhaabbanni fayyaa addunyaa kan baase cheekilistiin tokko jira. Cheekilistii sanaani peeshantiin kun iddoo kam opereeshinii taatii, dhukkuba akkamii qabdii,
warri surgery hojjetan teamin warraka scrubby surgeoni anesthesia oxygen injirawo machine kamnao onne nama sana kan tintuan kamna namisun yo iben way ragee kan ti reverse gon korche kamna sana hunduma ergi qope fanne wode manake nyaho ifanne akkanatti hojijel kamna echo oh bay namtula me dubartin tokko gara operation room ititi tun serindura akilmo utun senindura wantu tshingochu qabdumali wanti shera egam ega jal qabratin gama oge gumma fayat yorale goge sunni faya qopi gochu qabu qopi kamen kamigo gochu qabu briefing nuwa desta dabalata demo dubartin tukumal gochu qabdu shiste kelato wan shingochu qabdu preoperative checklist wanta demo qamna so atu operationi tin senindura mal gochu tunu rajira ni jal qaba ukubsatan su malgochu turajira lamma famo ogesoni fayya malgochu sitir as system systemini hospitala sanamo malgochu turajira ukubsatan malgochu turajira nijel qaba nyata nyachu ne ranjiru kesuma operation in sun emergency miti wana rifachisa miti tanan nyata yoti nate saati saddetif nyachu disu turajira dugati mo war clear fluid tinjenno amma saati afuritu ugu disani gari lamma fan qorichota barbaachiso ta'ani daqiqa soddomu dura kan fudatamu qabantu rajira isa fudachuun rajira sadaffan consent kan jennu jira consenti kan farramu turajira yemamoto sani kan yemamoto usani afanin gafanne kane achi bodemmo barrifamani akasam ballatte sangochu nu rajira isa gochun dirqamata achu kan burani ga mana gafa dufan yo danda am shawritu galani baye gari da sababu insa screening kenya kun kulkulutu te bare data aichu da kambrad ibewon addadda qabutanan qoricha fudachu qaban jiratanan qoricha sani unduma fudachu tu irrejira kanen kan argi gone bodde asdufu asdufani glucose tigona qoricha barbaachi salana fi anesthesia lane surgery suna kojetamu fi proceed gona chu bay namatola igamani copida meshaling garaga kun I think table ye natfak more tunu chite gari natfak ata gabste wonto taske sejira kota no operationi kun iga wan baye qaba ni jal qaba kota table operationi ti asra chips ni ojenna kambran ni kuni anesthesia machine jerama machine etini oxygeni lanu akasumas somba nama bakabune ventilate ti gonu akasumas gazi qaba gazi kun nama kesa taqe akanamni rafu kan godu sirra qaba kunimmo onne nama oxygeni nama ibad iga nama kan tootu raichuda oxygeni qamna kabran garasana kan argitummo kan mucada afqopaida mucamba e temperature asi environmental temperature jennu sirrit maybe hamma saati afurshan ba'e turutti maintain gochuda daba wanta e fi kun ho'e temperature mucati ni gafa mucan ba'u mucati sakkana sakana ergi mucati sakkane bodde temperature mucati sensi gode olka aga dibu aichuda temperature ni machine kana kun mucada af kopae kabran roomi kana ga heati gocha jirra isa jirachu ho isa jirra heatari qamna achi heatari kamra qamna asi kanargi tummo scrubby da so qopairo antundum tochu da surgery kan ojechu da fi me waya san fatani senani akasumas immo asittimo sibilonni tifayedamnu surgery wanaka makasi wanaka sakasi kuni wanti namni tibun qamne sterile ta e infection in finne ready ta e ta e jiraichu da bay galatumi me ga garo operation ya demnu mormo hero oli kaban odaratti galatan egan kabajamtu to doctor kenya kutawan operation yekin mo kutayali bagsani yalu kesa malakati lalera ammo hero khnasi harmen ufte yali bagsani yalu dan dawda fi copy ratter gam jechuda halu makanan malakka fakkat jelqaba kasen gadumatti kanordobu ta amma copy rajiru wonto ta barbaachi operation idur sokin mo yali bagsani yalu dursa wanto ta barbaachi san kin shi tokoto gocha jira doona docha erotti kenna mudaf jeru ras genyira ana fangdo matin wor so amma spinal anesthesia la chufi fenna okay adocha mu igadi yechu damti ayye na loki intini dugda sherra essa la chu akakam nu arkallo keti gone okay bakkiran mo
anesthesia gone rafi so so qoricha kenya warabanna chibode dugdara marfe to adocha guto sonta adocha mudi gadi tikenna mafi adocha ndura gadi mali fi bakki adocha mu barbade handura gadi wante karu du barbade kanaf ogesi anesthesia kenna fi jirechura kanjel qaba keti mufar kanjel qaba malindis operation malindis sabab misa mal tre kanjel qaba Okay, jadi kita dah lalu. Amo. Okay. Poster. So, duduk dekat kul kul lesa. Kau nak bana? Aisyah sih. Egan kau baca betul tak? Hordo tu tak kena. Amma, egan yang lain bagus ni yalu. Desis buka dah muna abjadah. Timiwan azran juru, timiwan yang di bawah sini yang lalu rumah cajran. Doktor Sabluwangil, jadi Doktor Sabluwangil spesialis ti yang di ulfah gada mesati. Akasal Doktor Masrati spesialis ti kanseri walau rumah ta, am gada mesati, sab spesialis ti lah. Kanaf yeroti yang di bawah sini yang lalu beramudaf gorgeni rejuna. Timiun dum tu kopai, Anthony Barbachan yang di bawah sini yang lalu Barbachan dum tu kopani ru. Gogafi cuma itu lah. Cuma ni jira, gogan jadi kabar jira, tanah cuma ni garaj jira, tanah mu masyan jira, masyan jira. Masyan garaj itu lah. Masya gara. Okay. Masya gara. Orang kena dabari dabari tim banadin. Dawa nado cha kini mifi, dawa nado cha hanura gadiwan tefi, wanta jurunduan agesi, okin dubat cudan desi jira, of bekti. Garu anura gadi kanjuru, kamshik anura gadi jiru lamshik kini mu adu rejra itu. So dua tin kuni kanan operasi ni to kawan kamp dua fi. So ofik gennatin dawari dawari tin bantu kamp, because casolin ada daul kapa cudan dau, casolin ada daul kapa sayu jira thani, kamu le dua tin meet udan dengi ante ofik gennatin bantu kamp. Kanandra yali bagak seni yalu tidak kan sendiri sih cuma. Ini kanandra yali bagak seni yalun deseti. Amma jauh jenis su ega turre jenis su ufudin nani. Korja jenis su kenuanin dendengnya. Jika mau operasoni dapat tahu jenis desun nurajrat cuta. Yeron jenis su shege jenis su shege. Guyan shege. Almost torbe afritami toko. Torbe afritami toko bodde ebun amma. Akak kini tinggur fom. Okay. Faidar ramida satu bayi atau antaif. Jadi aku temui toko bude yang ruh dunia. Okay. So aku mencintai jadi karena operasi yang angkap duf. Kau yang rofud atas sena jadi oke ganatin sena jerat juga. Okay. Bagi tiada limba kesenian lu kau amal ukuni hand nuraga dida. Mas tidak gamer. Masuk kuraga jitu. Susu cuci semua orang tu keraja juga. So, ama jasale gerah unda banding ni rasa. So, mari kita beragin ni rasa. Okay, gademis beragin ni rasa. Masha berada bertani gademis beragin. Masha setane jiru. Jasale ada da banding. Ama mari sini muncak apa terjiru beragin ni rasa. Okay. So, ama gademis beragin ni rasa. Okay. Muncak basuh. Bishangu beti mana gara? So, hamba muncak beragin jira. Dikebelan, dikebelan. Hai, baby. So, muncak apa ni? Ecuda. Okay. Nomor berapa muncak beri ecuda? Nombor. Muncak apa ni jira? So, muncak ira. Di seti. Oh, bagaimana tu? Bagaimana? Kat. So, macam aksi di sini. Okay. Ada garis raja tu di sini. Mhm.
So nittanu obbati bafna eh pak daimno gurle tokum latiniga ijesati tetracycline injerum kuni indibata mejura antibiotics ila kenamu fi kamralisimo vitamin in kenama fi vitamin k kuni daima farbachisa wanti specially kenama sawi garagara rakange igut suda building yekni mo igut suda fi betu daima vitamin k bifa dilmet in kenama yechura welcome bagana gandufse gara dechi ganat amma gadamessa hodine bakkat debisnira margita nikro gadamessila bakaksine mucha kessa basne ديبيا كدروتروت وكدروتروت ديبس نيرا هاون تارغلن مچانكي جل كبابانت سو وانتون نفايي دمني غراكي ست تكنفني فيغنو چماتين لكاوكم لكاوكمنا لكوني كنو اما غرغارتون نيوكين نرسون نكينيا وانتون نفايي دمني اومدي سريت على باهنيرو كانت كوريكت تشاجر سو ارغا كنارغني بودي جل كبل لكامي كنما جل كبس لكاما ارغت مري بودي يرو غراچفنس لكوف اوكي اليس الى اليس ايغان كبجمتو تور دوتو تكينيا يالين بكسني يالو انديسيسو اولموست مرماجراما غوغافي فاشا كسمسمو ماشاون سلبناني سينانسن اولت دي بيساجو ديچودا كسمسمو غما اوغيسا يالي ادوچني ادوچودا ني موكين مانستيجيا دانيسمو داول قبتي وانتو مراسا غافچو داف عبدين امس نغره ترغما مي اكم تري ما يغاري تري وانت نمت سموزي تري سو اكما ترغيتو ديغانستيزيا ارغيلان نيبودي سايد افكتين انستيزيا لانو فانجيرو سايد افكتين انستيزيا لانو فان ني جيل كبا ايميديت سايد افكتين جنا كان امو في امو يا لا بربادو امو دفي امو يا لا نرغني ثانا نمو كان نمامي دو دندو وجراچ اني كيسما سو لكا جنو كان غافلانو يو كان سباينال انستيزيا غافلانو يبادي غنما بهيي غدي بوسو دندا سو دي بادي غسنا اكني غرملي غدي بوسني في اكسموسي حنا اونيمو غرملي غدي بوسا سلاماني ني اكني بوسني في وانتن فيدم قرچو تنن فيدم مجرا يسانين فيدم نا اكسموسي مو جلوكوزين فيدمني اكدي بان دي غاغ غرملي غدي بوني غونا اچو سو ونين كوني ورا امو ما يودفن امو يالرغچو كبني دا يسانين ياليرا كوما ترغيتو دي بان دي غا شي جل قبا مدوماتي غاري توري سو قرچلان نيف قمنا كسمسمو فلوديو كيمو دنگلان نيف قمنا سونيسون فيزليشي كسيو كان ترافاسكولار فوليوم شي سريتي مينتيني غودي غاري جرتي چولا وانت دمتو غاري جر اوكي سايد افكت ني تانو غان سايد افكت توري دفو جرا كسما وانتي على فيا سايد افكت مالي وانت تا انجو فرستانو لي توكو غافلقيم سنو سايد افكت متاسا قبا سو سوال كايو كانمو هاندورا غدي غافلانو سايد افكت قبا سايد افكت ني قبو ني توكو متا دكوبي فيدو دندا سو متا دكوبين فرسنتي توكو na wadi bayojen na mi tokko mata kubi qabachu mala isan kun akkan ufne gochun ndenye ni jal qaba wanen gonu be lilmenum fayedemnu typing she baye murte sada sizing she baye murte sada ni lama fan al tokko duwa warana ni senu so ala baye irede debeni waranuni mata satti mata kubi fidulanda akanen kanani hirisu malachu yodu fegeru malgochu qamna ni jal qaba flati qisu dendaw torajir flati echuni borati feedamun ranjirochu guya sadif yotinnate guya sadif borati feedamun ranjiru dubartin to borati feedamun qabdu gafachitochu flati isu torajira spinal anesthesia argif qatte bodde kanachi guya sadif bodde maltu dufa mata chapsan ni okan mata dukubin ufudun malaychu so ni yodufemmo antipeni baye barbachi sumala kasmosi musrit hosi su disu malti quality of life baye research kana guya sadifi flati cisun rejira borati fayedemun ranjiru en lemafan fluidif achun qabdi
dhugaa waan dhugamu angalaa fudhachuutu irra jira. Bishaan sirriitti ta'uu danda'a. Waan kaafiinii qabu, buna, shaayee wanneen kana sirriitti fayyadamuu danda'utu irra jira. Argee deessee booddee. Kabiraan inggidi yo al tokko kaate sirriitti sosochoote gaafa sochoote ittimmoo deebite doshetti deebite ciisutu irra jira. So egaa mataa dhukkubbiidha inni jalqabaa parsantii tokko siin jedheera. Inni lammaffaan immoo dugda dhukkubbii jedhanii kan kaasan jiru. Yeroo baay'ee saayinsiidhaan baay'ee mirkanoofne garuu dubartoonni baay'een ergi anesteziyaa fudhatanii booddee duddana dhukkubee ni jedhu. So inni keessuma warra ulfan taane wajjin gaafa wal bukkee qabnu hin jiru. Kanaafi meebii poosterii sababii ulfaatiin dhufee dhukkubbii duddaa fidee laata jedhameeti kan inni yaadamu. Haa ta'u malee dhukkubbiin duddaa dhufnaanis sosochuu godhanii achii booddee sirriitti yeroo iddoo isaa mijatutti ciisu. Yoo jiraate immoo antibayootikii fudhachuu yookaan immoo qoricha dhukkubbii isaanii yaaluuf fudhachuun barbaachisaa ta'uu mala jechuudha. Guddaa galatoomii abdii dhimma odeeffannoo yaalii yookiin immoo fayyaa adoochaatiin wal qabate maal gochuu akka qabanii saayid ifeektiiwwan jiran maal akka ta'e ibsa bal'aa nuuf kennuu keessatti guddaa galatoomii ulfaadha. So amma gara ittiin kutaa post anesthesia care unitii yookiin kutaa to'annoo maddinoo kittiliin addaatti godhamu fudhachaa jirra. Hordoffii addaa. Hordoffiin addaatti kan. Erga da'anii booda. Naamusa ogummaa amanamummaaf itti gaafatamummaa haqa qabeessa giddu gala yaala addaa haadholiif daa'immanii yookoo jaalala gara laafummaa kunuunsuu fi qulqullinni mallattoo keenya giddu gala yaala addaa keenya keessatti yeroon maatii keessan waliin qabaattan mijaawaa fi yaadannoo gaariin irraanfatamne isin gonfachiisa yookoo haadholii fi daa'imman tajaajiluun hojii keenya qofa osoo hin taane dirqama keenya. Yeroo hunda jaallannee fi eeyyamamaa ta'uun isin kunuunfanna. Teessoon keenya kondomneemii Gullallee Madaalamii cinaatti nu argattu. Odeeffannoo dabalataaf 0972-24-74 bilbila. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa istiidiyoo Dooktara koo keessaa baanee giddugala yaalii addaa yookootti argamna. Akkuma jalqabaa kaasanii hordofaa turtanii turtii yaalii baqaqsanii yaaluudhaan deessisuun jalqabaa kaasee baala akka fakkaatu. Simbiraan gaa turreerraa. Asumaanis immoo hakiimota yaalii kanarratti hirmaatan keessaa keessummaa nu gidduutti argamu Dr. Masarat Olaanaa jedhamu. Dr. Masarat Olaanaan egaa ispeeshaalistii ulfaaf gadameessa. Akkasumas immoo sab ispeeshaalistii kaansarii qaama wal hormaata dubartootaati. Akkam ture Dr. Turtiin? Akkuma argine baay'ee gaarii ture. Namatti tola baay'ee haati tokko gaa. Turtii amma kanaa booda yommuu caashee ijaan argitu gammachuu guddaatti dhagahama. Gammachuu guddaa jireenya keessatti gammachuu guddaan jedhamu tokko yeroo dubartiin mucaa deessee mucaashee yeroo boo'u dhageessee yeroo dhungattu gammachuu baay'ee guddaadha. Baay'ee namatti tola. Egaa wantootuma kanaa wal qabatee dhimma yaalii baqaqsanii yaaluu deeksisu yookiin immoo oopereeshinii dandeessu sizeeraan seekshin kan jennu kan maqaan seensi jedhu namoonni baay'een. Kanaan wal qabatee waan tokko tokko waan muraasa si gaafachuu barbaada. Yaalii baqaqsanii yaaluudhaan deeksisu yookiin immoo oopereeshinii deeksisu yookiin immoo sizeeraan seekshin kan jennu dubartiin tokko akka isheen yaalii baqaqsanii yaaluudhaan deessuuf wantoonni ishee kakaasan yookiin dirqamsiisan maal fe'ame? Tole. So dubartiin tokko akkuma beekamu kan da'uu dandeessu karaa lama. Tokko ciniinfattee karaa gajjallaa da'u. Yoo sun hin danda'amu ta'e sababa adda addaatiin yaa'u hakiima operaasiyoonii gochuutiin karaa garaa deessisuudha. So annuti sila hojjenne akkuma jennee sababa haati sun qabduutiin karaa garaa ishee operaasiyoon hojjennee mucaa deessisneerra. So sababoonni adda addaa jiru dubartiin tokko operaasiyoonii taatee operaasiyoonii akka deessu kan dirqisiisan sababoonni adda addaa jiru. Sababoota kana yoo ilaallee bakka sadiitti qoonne ilaaluu dandeenya. Inni jalqabaa sababa haadhaatiin ta'uu danda'a. Inni lafaffaa sababa mucaa wajjin wal qabate ta'uu danda'a. Sadaffaa immoo sababa lameenii kanaadhaas kan mucaas ta'uu danda'a. Karaa tokko karaa biraas yoo ta'e garuu sababoonni kuni haadhaafis mucaafis faayidaa kan qaban. So sababa haadhaatiin operaasiyoonii kan kuunu maali yoo jettee tokko yoo haati dhiphina gadameessaa qabaatte
dipna gadamisa saw addadati nati qabachu ndendisi fakenya ferojo lumashe tv lukup setyo jirtete ibe yankina adu tinkanu ibe reketsi kanjedamu rakollafe ojirate yokin mo trauma addada yokin midan addada shilatikaw bal addada rage ite cabalafe nanno gadamisa kana waqabate maisenni hada ipachu danda so yokun jirate dirqam operasyon ndesun injirata jechu okay abra bisha obatin mucha dursi yudufi yo obatin mucha dursi yudufi karam bawumsa cufamira jechu so cininsu yo ayemne hatini digdi digu danda ayye digdi ni digdi ma shakki man kabu cininsu dufnan ni digdi obatin dursi ratana gafasana muchanis nimidama hatis nimidamti so dirqam operasyon ndesu dirqamna jechu kabra sababa dibi addada hati qabattu fakenyaf dibi onne murtawuta kanaka marfan syndrome kanjin marfan syndrome chuni rakko aorta kanjin ujumodika yo rakkon suni jirate dubarti nakachin fattu neyem selezi kuni sababota hada ujul qabatani gar operasyon ndesu jechuna okay so sababni kambra sabab mucha ujul qabate fakenyaf yo muchan yero cininsu satau cininsu dura rakkun rajirati rakko kamamu yojirati yokin mo rakkun addadda kambra kabishan gubbi irratu yojirati yokin rakko muchan kilon sirri otonta inafe digni gara muchat demu irrate rote muchan sunin cinin sun dando wante operationin definitely sukanachu kabra halata umsa mucha takataka muchan furgiso dufu danda yokin tesonsa tesotin dufu danda takataka cise dufu ciste dufu dandesi kunis akan dubartin cinin sun akadesu munayemuchu da yerosana operation gochu dirqamantata darbe sababun tokotokku mucharat kan argamani gar operationit kambra kanu gesanjirachu danda kabra sababa mucafi kanada wajjin wajirat dirqam operasyonin dawu qabdi jechuna fakenya fati baye diga jirtetana mucanis nimidama hatis nimidamti so dafne operasyonin gochu qabnachuna sababne bra kanada kanin dubanne kanan dubartin operasyonin desetto te yero hundu maton tane darbe sababa tokotokkon ደውም ሲሸንጣኑ ጫራን ኦፕራሲዮን ይተውዳል ስለዚህ ካናንዶ ኦፕራሲዮን ይደውል ሰጣኑት ጫራን ኦፕራሲዮን ይተውሽ ጉደታው አንተ ኤፍ ኦፕራሲዮን ከነብራ ኦፕራሲዮን ከደስ ንብክሱ እንደዳጁ ወረከ ኦኬ ባይገለቶሚ ወንቶኒ ያሊበክሰኒ ያሉ አንዴክሶኪኒ ሞ ባክሰኒ ያሉ ደስሱ ድርቀም ሰማለከኒ ነው ካፍቴታ የሮቶኮቶኮ ዶርቶኒ ባይ ማልደው አሰከይሰቲ ዱብርቲን ዶኮ ፈከኛ ፈማ ፈዲሽ ኢላን ኦፕሬሽን ኢላንዳ ኪንሞ ሲዚራን ሲሽ ኢላን ዶበርባዳ ዮጀቴ ገማ መነያራት ኪንሞ ከያልት ከነሙቲ ሪስፖንስ እንጂ ማልፈካታ ኩን ገማ ፈያቲ አከስምስሙ ገማ ኢቲክሲ ያከምትላላ ሶ ኦቶ ሰበብኒ ንድርቅሲ ሱንጅራቲ ካናዳስ ከንጫ ሶኪን ካልለመኑ ዩ ደርቤ ዱብርቶኒ ተኮትኮ አንጭኒን ፈቹን በርባዱ ጉያን ኮሮጎ ኦፕራሲዮን ኒማናንታ አጅዳኒ ካዶፈንጅሩ ከስማ በረካን አኩኒ ባይቻጅራ ቢዮተ ጉደተልት ሰው ይላልቴ ሲዚሪያን ዴሊቨሪ ቤዝድ ኦን ማትራል ሪኩዌስት ንጂ ለማጀን ኩኒ ፈዲ ሃዳ ቆፋን ከጅተሙ ኦፕራሲዮናታ ወጅተመን ከሳ ኦፕራሲዮናታ ዳውስ ሱፎ ወጅተመን ከሳ ፐርሰንት ይተርባ ኖ ፐርሰንት ይተርባ ሶ ቢዩ በከኝ ትሬ ኦቶ ስሪት ላለሜ ቶላለ ስሪት ጀንኒ ቶላለ ፐርሰንት ይቃታ ኡዲ ሱዳንዳ ዳውዲ ሱዳንዳ ቶ አከሰረብያቲ ሰበምኒ አከኑት ኦፕራሲዮኒ ጉን ንድርቅስ ሱንጅሩታና ድወርቲ ተኮ ኦፕራሲዮኒ ጎቹን ስሪሚቲ አከሰረብያቲ ገሩ ሃዳ ደው ቀብዲ ኦፕራሲዮኒ መልን ደው ወጀኔ መልጅሩ ማሊ ያው ዴሲሱን ድርቀመታ አቹ ነው ዴሚስ ንዴሲሱን ሃዳ አሪውን ዮኪን ሃዳ ገረብራ ጌሱን እንደንዳዋንቴ ዴሲሱን ድርቀመታ ገሩ የሮ ዴሲስ ነው ዋንቱ ተሰዲው ወጭቀብቲ ወኪንሞ ሰበምኒ ኢሮዴሱ ሰበምኒ ሼን ኬሱ ተኮ ሰበበ ተኮ ተውንቀቡ ዋንቱ ተለመሙ ስሪቱ ወጭቀብቲ ተኮፋ ሶዳ ኩብቢችንን ሰውጂ ወልቀበቴን ተውንቀቡ ሲገለም ትሬ ኢሮጭንንሱ ኩብቢንጅሩ ማነኪማ ተኮ ስሪቱ ኩብቢሰና ያሉ ደንደው ትረጅራና ሰበሰና ነው ፕራሲን ጎቹን ስሪ ተኮካ ለማፋ ዱበርቲን ሱሪ
karor shin ijolle godachuf qabdu ijolle mega godachuf kakkabdu bekamu qaba malifi akuma lakof soprasorin dawu dabalu rakkonen wolqabatani dufan ni dabalu kanaf ijolle ja ijolle torba ijolle afuranda ayojette rakkon qasale wolqabachu rakkon igu rakkon obbatin kenyan gadami sawji wolqabachu dabalade ma anta evi sanakana sirritu bachu qabdu sanakana sirritu bachu qabdu ni kana erga hubatte bodde yo ditte dirqam operasonin ta ayette yo had ariuni jiru operasin gochu ni dandama garu kana sirritu bachisun dirqamani ta kabra ni sadafa bachu kan qabdu dubartin ta operasonin ta ayette odufte guyyan otongay ni danda yokin ji asagal gutu yokin fitu qabdi yokin mo sasirritin torbe sodumi sagal gutu sanadura ayo prasunin ta feda ko tetti ama torbe sodubi torbatti yokin torbe sodubi jatto dufte kunkuma sunneyem okay ayo urakana sadien sirittu batte yu dirqamanan ta atte hada amanu soditti awanta jedam kana batte amanu soditti garaduma ti dake dake dirqam hada desisun dirqamata achu okay galatomi doctor me odefonu wando gora awasa ke sajidan special nimota yalego aksuni yalu dawal qabate ogumma sas ke sajirta wanti wanta baye daga walta wontoni baye dubbatam wontoni san dubbatam kun ugato zunda ugato isudanda gama science fi yamal fakkata deje me wontoni sibude de kinimo wontono de fon wonde gogura awasa ke stimulata gama science yo kinimo yalego aksuni yalu dawal qabate malfa okay tol yadoni dogo gura awasa kenya kisa jirani prason de sojin bayeda ne murasa salala ke murasa salala toko one hadoli kenya garabadiya ra iru dufane iru duan nurakisu maljidu ojjetani jiratu hunna no jetani tire operasoni erganta e oji ojjetun dendo ke this common by the one so operasoni ergata e oji ojjetun dendo jirachun dendo siretan gala jidani kayada jiru akasmeti akasmeti to operasonin barakana kanujetamo operasoni baye kulkunla emalif barum si baye dabalera harka kimuta baye gari taera sezi operasonji wulqabate infectioni rakuna dadda umomo percentitikala kanafu operasoni ergatate dubartin tokko torbeja abode garawjishe takademitu kesuma hoji gulanta gulantati oji sesal parraqabe oji gara ulfatat dimo kadendesu kutuma gutut gara kumprat oji dretto jettu ojjechu akadendesu obachu qabdi barani barumsa speciality ko baraddu paulo situan namudet tira dubarti kenya gara badiyati duftetu operasoni gochun dirqamature gafa operasoni gochuf kursine akashin fedashinu agarsistu gafannu ndit malennan ana tafa normo danda ayro sala gafannan mal doctor ani worqote bulati debi ojjechu ndandau jolle ko kaminan gudisa tette wan eduna tasofte so nan gorse nanime inditti inditti dumaratti malan kuchu ndaratore namo tabadi arradu fani operasoni ndani cisani jira isanirra namasadan arfan tokora deme ishinan nisse agarsise sanero argitu maratti tole doctor kastanan salpatan anan ta anan amma kana jirachu na so inni kabra awasa kisa yani dogora jiru common baye hakim ni operasyonu jete qarshi gudda argata kanjedu tujira qarshi gudda argata kanjedu jina kuni dogora gudda malif operasyonu jechuni bala mata saqaba hakima sana qarshin sagaru ansi ajadimu jalanis inni fatte odesse operasyonu odesse qarshi akuma qaba baye qaba ibu mashanu wanqa mana kana wala le fakenya fiyokoti ibashanu addumanga hakima fakam kafala dubartetti birrin indabala sabam nisa wantoni ni fayedem kirin jira wanatini diga goksinu jira wanatini uwisnu jira madasana madanzaja yokin muhadu chaf kankin jira sana sarero lalatu gatin hadatni dabala garu hakima fakan dabalu jira hakim ni qarshe dun argande e operasyon itti matti fixun kabochuda okay fixun kabochuda ebi ni sadafa takka operasyon ni note e yero ndo operasyon kan da ni jedemu si adadego gorati
نسوني مرتي حكيماتي حكيماتو لالي اوبرا چني سوتين ديسا جدي مرتي سغرو تاكو اوبراسوني يوديسي يروندو اوبراسوني چونتي كسما اوبراسوني تاكو بودي چران چني سوتو جراوانتي تاكو اوبراسوني يروندو اوبراسوني كانجيرو منچو يادو تيدو تجرا امافكرو ورما كنسدن اوكي كبيكن حواستكين نجنا بايغلتومي كامبرانا كسما امو محواسو كيسكت بوندو حواسو كيسكو namun bayan baru berbuat doan tif. Dua persen tu kara yali bagak sedih yalu dalam kini operasi ni desefi. Dua persen kara jalan jadi sifat des. Dua kara agama jadi specially attachment tu kini mu daima ujin jalan ni jalan ni hati tu ku daima abdu kan jalan des. Kini mu kan kara jadi sifat des tu cahala kan operasi ni des cahala. Jalan ni kan asam ni. Dukun gama saya sifat iya tini. Dukun makapa. So odu yero edu odefamu gafi yero edu ka odu kumaketi kuni wanta qoratame mirkana yemeti wanta qoratame mirkana yemeti so jalkama jalalli hada mucaf qabdu kan ufu tokko hada ta usheti hadu matate mucasa na hada ta un jalala gaha tai hati mucaf ka qabdu kula itanse ni gudan jalalli ka ufu arma musizu harmosisun harma erohosis tumucha hati ijeki selalti erosana jalalli fi wolitik fenya mucha fa da giddu jiru baqi debala kanal ala mode of delivery okin hala dawum satin jalalli debalus jalalli ratu sinju amamat manom tinat wedmo qoranno qoranno gaggefame cini sutin dubartin dese ishe operasyon indeser mucha she jalalli kaljinju وانا غير سمن نجرو اوكي كوني يادا دوغورا حواسه كيسجو حواسه كيسجو تولي غافني تانو ولقبته كدي بو كانم بربادو توكو دوبرتين توكو ارغا بكسنيالو انديس كن مو اوبريشن انديس بودا يرو لمفا كرا تنيس فتي كرا جلا دودن ديس كانجو غافيكو توكو دا اني كامراني مو دوبرتين توكو bagaksani yaludan yurome ka dawde dande sangame ka ante yawo maf so dubartini erga operation indese saitanu qarra cininsutin daw qabdi karajala cininsutin daw qabdi sana ayyamuf garu wanton ni dursani gutamu kamanju dursani gutamu kamanju kanaf kana kamurtesu hakima ishe ilalu fi hadat woli gele murtisachu da gamuma manam to kubakat brata e bilbilan yokin yadan ayati cinin sun dawden tisa injido so yo ni kanandu rak operasoni ta tu dubartin godi bakasanan jirute fakinya hulan gademe sa dubartin ipatana okay gafi garida operasoni desi sadafa sarfafa so operasoni desi kabrasimo redibe fakenya rakko onnen shin qabdu achu majiratanan settanu so prason indesi kanala lagaru rakko ne redibinin ufne otae fi ulagalen gutamu qaban suno gutame dubartichin sun tawdandesi so ulagalen male ojedame ulagalen tokko kilo mucha afuri tawgadu afuri gedi tawqaba lama chinin sun ofi dufuqa qorche chinin sun kenu ndendenyu sadafa hal tawum so mucha sirri tawqaba matatin fuqaba እንታኑ ዱበርቲ ነ የመሙተው ቀብጭ ሐኪም ኒ ዲቤ አተጨነሱን ተው ደንደሰቹ እንደ ዱበርቲ ቱፍለታ ፋይዳሳ ሚዳሳ አድርገው በቴ ወዴ ዱበርቲ ቱፍለቹ ቀብ ሱኒሱኒ ቡና ዱበርቲን ጭኒሱ ያሉ ደንደሲ ያሉ ጀደማ ትራል ኦፍ ሌቨር አፍተር ሲዚሪ አንድ ሌቨር ያሉ ጀደማ ዮ ጭኒንሱም ዲዴን ታኤፊ ዮ ዴሴሞ ቫጃይናል በርስ አፍተር ስለዚህ ቪባክሰን ነው ስለዚህ እንደንዳማችሁ ነገሩ ሙርቴሳን አኪበሽን ብረት ለዓለም ቱፊ ሀለት ወሊገሌ ሙርቴሳ ቶለ ከብረ ጋፊን ንታኔ ከብረ ጋፊን ታን አንገሜ ቃተየው አንዱበት እንዴ አይይ ሶ ኩኒስ ጋፊ ሮዱቲ ዱበርቶኒ ተኮተኮ ሰበባ ጭማ ኦፕራሶኒት እንዳ አነቶ ቀባተኒ አኔ ለመሰዲ ጫላ ደው እንደንደ ዶክተር ጆሌዱ ቀባቹን ቀባ ኦፕራሶኒት ኡምበርባዱ ጀዱና كوني يادا يادا دوغوراتي سو درتي اباني فيا الدنيا
akajadutti dubartin tokko prasonin sadiin qofa sadii qofa teessii jedha sababni inni ture yeroo sana maaliif akkuma beektu yaala operaasoonii kana bakka daddaan jiru sirriittiin guddanne sababa kanarraa kan ka'e dubartiin sadii caalaa yoo deessee operaasooniin maayisanni tarsa'uu danda'a diiguu dandeessi haati bakka da'umsaa otoo hin geenyu jalaa durtii jedhameeti amma garuu bakki da'umsaa babal'atee jira. Hakiimni gurguddoo ta'an hakiimni harka gaarii qaban shaakalsiifamanii bakka adda addaatti gadhiifamanii jiru. So dubartiin tokko da'uun qaba pilaanii shan jaha da'uun qaba jette ilaalamee wanti orkuun jiru taanaan sababa operaasiyoon hin deesse qofaa hin orgamu. Silazii lakkoofsa kana booddee da'uun dandeessu kan jedhamu hin jiru. Garuu hakiimni operaasiyoon hojjete sun wanta arge yeroo operaasiyoon godhu wanta keessatti mul'atu wantoota jiran ilaalee. Haadhatti himee murtoo murteeffachuu danda'u. Kanaan ala garuu shanis, jahas, torbas da'uu hin dandeesse. Nama torbaa hojjedhee beeka. Jaha torbaa hojjedhee beeka. Suni badaa wanta nama yaachisu miti. Tole, galatoomu dooktara. Gara xumuraatti dhufaa jirra. Dubartiin tokko erga yaalii yookiin baqaqsanii yaaluu hin deesse booda of eeggannoo akkamii gochuu qabdi? Of eeggannoo isheen gochuu qabdu maalidha? Maaltu gorfama? Dhumarratti maal gorsitanii gaggeessitu? Dhumarratti immoo achumaan sagantaa keenya xumuruudhaaf kan nu deebisu barbaadu mudannoon addaa. Mudannoon addaa tariiti nama barsiisus ta'e nama barsiisus ta'uu danda'a. Dhimma baqaqsanii yaaluu deessuudhaan si mudate yoo jiraate asumaan akka nu deebisu barbaadu. Dubartiin tokko erga yaala baqaqsanii yaaluun teessee booddee of eeggannoon gochuu qabdu ni jira. Sirriitti ni jira. Of eeggannoo kana yoo bakka lamatti irra ilaallu laata tokko of eeggannoo qoricha akka dhukkubbiin itti dhaga'amne gochuuf kennine yaala adoochuu sana hojii wal qabatu sana lammaffaammoo of eeggannoo bakka operaasoonii sana hojii wal qabatu jennee yoo ilaallee. So isa qoricha adoochaa sana hojii wal qabate yeroo hedduu qoricha adoochaa handhuuraa gadiin hojjenna waan ta'eefi. Inni immoo dugda irra kennama. Yeroo dugda irra kennamu dhangala'aan sammuu jechuun ni jira. CSF jedhu Cerebral Spinal Fluid isa jennu sana xiqqoo ba'umsaa nafunnaa. Yoo dubartiin immideetii erga operaasiyoonii taatee tiraasii fayyadamte mataa dhukkubbii fida. Silazii sana wajjin wal qabate dubartiin naannoo sa'aa 48 hamma 72 guyyaa 2 hanga 3 otoo tiraasii yookiin mataa dura waa godhatuunistee boraatii otoo fayyadamuunistee sireen irra ciisanis immoo otoo ol ka'uu didee karaa mataa gaariidha. Dhangala'aa sirriitti fudhachuu yeroo eeyyamamuu fi dhangala'aa sirriitti fudhachuu waan akka bunaa waan akka kookaa kana sirriitti fudhachuunis mataa dhukkubbii sana wajjin wal qabatee dhufu baay'ee hir'isa. So of eeggannoo bakka operaasiyoonii wajjin wal qabatu inni tokko bakka operaasiyoonii sanatti dibata aadaa kan ta'e tokko dibachuun hin eeyyamamu. Kabiraa ashaboo bishaanitti dabalanii miicuun olkaadha. Waan nama hundatu jira kanaan dura. Operaasiyoonii hojjedhee fi xumurtee erga galtee booddee bishaan ho'istee ashabootti dabaltee bakka operaasiyoonii sana miicci irra deddeebite. Dubarratti ashaboon amala isaatiin maal godhaa wantoota kirrii kana akka nyaataman godha. Akka nu jijjitu godha. So kirriin ittiin hodhamee nyaatame. Silazii bakki sun babbaname jechuudha. Silazii aan hakiimni isinitti himne ashaboo wajjin walitti dabalanii bakka sana miicuun. Dibata addaa hanakiimni eeyyamne dibachuun orkaadha. Ka biraa bakka operaasiyoonii suni sa'a 48:72 water tight ta'a jechuun bishaan kara keessaan galchu jechuudha. So yoo dubartiin dhagna ishee dhiqatte yoo jenne sa'a 72 guunnaan dhiqachuu dandeessi. Guyyaa sadii booddee shaaworii dhiqachuu dandeessi. Garuu yeroo dhagna dhiqattu sana bakka operaasiyooniin ta'e sana. Saamunaatiin baay'ee sukkuumuun orkaadha. Saamunaanis bishaanis irra yaa'ee gad darbaa garuu baay'ee sukkuumuun qoshaashaa addaa yookiin immoo xurii addaan baasa jedhanii eegan gadhiisanii baay'ee sukkuumuun ganaa bakka operaasiyoonii fayyaa jiru waan ta'eef gargar diiguu danda'a. Sana gochuun orkaadha. Ka biraa dubartiin deessee amma 7:41 guutuutti ol gad jechuu hin danda'ama garuu.
وبقى وفاتها كنا كاسون وركانا مالف ستريسي مالتنو ستريسي يبرتهم ودندرهم تيفي رتبوا ما بكاو سنو عن تيف تكو فيوسا فيوسا كومبرومايزين جلاغونا جلاغونا كناف بقى وفاتها كده تربي أفريا مجاعة تروم برباتش سادا جونا كبرا يريدو ندوم يادو دا dogogora ma awasa ke sajira ke satokko operation deun borchi na betida bala kan jedan sana kanaf borchi sana hirisuf hidanna jedu yero eddu so nuti dubartina kahitu kanay yemnu yo borchi sun guddata e bakka madasa na borchi satay madan sun akada fim fayine godu chudan da awanta ef akakini sen organe godu chudan da awanta ef oto ibba bakka madasa na timfidin tikko akahidan godu chudan ni borchi balle sufira di garu akuma operationi baani sirriti ol hidun suni madan suna kawletti dufne goda wanta ef fayyu da fayyu madasa na mujana mi da wanta ef sanato godu disan so borchi fidamu chun dirkamote dirkamote tamanote egaru torbi afuri jahabote erga madan sirriti fayye hidachu dandochu okay asuma wal kawate fakenya ايروه كوما جل كبرتي كافني دبرتين توك باكسنيال اندو داف نامي كبي يرو يالي باكسنيال غدو مو في كونستنتيو كيني مو هي ما تو سا ورلتيس ايي ايبيسون هارامي داجرو كين دايمامي داجراجن ايي يو دبرتين سون غوتوما غوتي يومونتان مبربادو بريشن اندو يتي مالغو تشدنيس كوني غافي غاريدا غافي غاريدا غافي رويدوس وانتا نمودتو nudevi senne yanuda so imudata yeroddu to di gajirtu prasonin ta ukanjiru jira to mucan duuf afurri citejiru prasonin ta njiduna akasera kiminata akasera tiksi fayati dubartin otone yemin prasoni kochun yokimo marfe yuranu wanta gochun ndanta so maljina autonomy of the patient autonomy of the patient yokin patient sun kubsatun sun wan she sana of rat murtesumo kanatini shakallu fed operationi ta u fed akimamu yonu mallette site kofa yonu mallette site kofa so dubarti umrihe wagga kuda sadditi ulte fayya hankina fayya sammu kanin qam hasau kan dandesu woli galu kan dandesu tanan natqun dandesa noet merkashi ama gochunni yo lubun she darbes baka homa homa gochun dandi sheti amma sheen of peak ditana fayasa mukab ditana sigalemi tire umurin she umuri ko sadati fi sana ultana ni natti bun dandesu dandesani amma jitta yo jitte mirkashiti okay yo garu rakku sammu yo jirate ijollu ma yo jirate ga kura sadati gadi hote rakku addada yo jirate gafa sana caregiveri yokinimo nama diyo jiru abba ada upoletti upola orra kana kessa namutetti yatu orra sanaka eyemanu kinangone yale balbachu yalu dekke yo shenu fimbetu teyo akenya fama yero yero sanas matira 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 nama caregiveri jiru abba ote abba abba mana ote abba mana kanitti yatu negafanna sanu walitti abba mana hada abba yo sunin jiratte upola yo tawdi demo nama guddise ورا ورا كان جنن ايما سان رافو ناجو سان رافو كوني ايتكسي يالوتي ميديكال ايتكس اوكي تولي دكتور مسرات غدا غلطومي جلقبا كاستين غدوماتي يماماتاتي حواسني يكبرتو ديما يالي بدكسني يالو ديسو والقبتي وديفنو بلاوان ناتيف غدا غلطومي سنجن تولي دكتور نافياد حكيما غدوكل ادا هادولي في دايماني يوكو دفتي gafinu yesuf wan ta wasa ke sejuru sirita kawbatanif gafinu yesuf kef galatomi jabadu ojigaro jichajira jirta itichimi sinjin thank you galatomi doctor galatomi thank you namu soguma amanamu maf itigafatom ma haqaqabes giddu gale yal adda hadolif daimani yoko jalal garalafuma kunun sufi qulqullinni mallatokeny giddu gale yal adda hadolif daimani yoko giddu gale yala adda kenya keset yeron mati kesan welin qabatten mi jawafi yadenno gari ni ranfatam singon fachisa yoko hadoli fi daiman tajajilun hojji kenya qofo osontan dirqamake yero hund jallenne fi eyema mataun singkunun fanna tesson ken
kondomnemi gullalle imadana yalami cnatin argat odefanno dabletaf 0943 didami afur torbatam didami afur bilbila ega jelqaba ka sengedumatti dimota bakaksani deksisu dawal qabatanin simbranga atrera odefanno balla odefanno gari yakasin argatna bdi guddan qaba jelqaba ngedumatti no walin tatani wanno dotanis guddagala tomas ninjenna saganta kana saganta doktora ko qopesu dan kanisni walin tre doktora hisan doktora nafiyar gitu da fayata